Und vergelebt mich mal rot. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota kibba isaa maatarii sa'aatii jaha walakkaa haga sa'aatii torbaatti galgala ammoo sa'aatii jaha haga sa'aatii jaha walakkaatti akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii torbaa walakkaa haga sa'aatii saddeetiitti galgala ammoo sa'aatii torbaa haga sa'aatii torbaa walakkaatti dambalii gabaabaa kiloheertzii 7175 yookiin dambalii giddu galeessaa kiloheertzii 837 irratti akkasumas dambalii gabaabaa baandii 19 kiloheertzii 15420 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 8 walakkaatti afaan Oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9 afaan Oromoo fi afaan Amaaraan wal duraan qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamu sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa tartiiba qophiilee keenyaa irraa isin beeksisuun haga xumura sagantaa keenyaatti kan isin faana turu Anayyaantuu Bulchaati. Akkuma aadeffanni qophiin keenya jalqabaa oduu ta'a. Qophii haala yeroo irratti qophaa'e oduu ta'an sun isin biraan jenna. Xumura qophii keenyaa irratti ammoo godina Qellem Wallaggaa ganda Giraayessoo Onkaatti summii biifameen namaa fi bineensota irra miidhaan dhaqqabee jira. Kanarratti jiraataa naannoo sanii ka ta'e falmataa sabaa haasofsiifamee jira. Isa isin biraan geenya. Dhugumaa haga xumura sagantaa keenyaatti akkan hordoftan isin affeera. Amma gara oduusaa kana akkam nuttan isin ceesisaa waliin turaa. Dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu.